Seera fidi. Sirra jira Fidi Banni yaa kaa rabbi. of. Hin bilookiin Hin jiru modeela dhiisisiillee kanaa. haatetu. Abbo Wallahi sirra dhaggeeffadhu. jira. Haadir Sii kanneen ofiiyyuu bu'ee deeman sirra ofii jira. kiyyaayyuu maan na biloo kun shamaan tullaa Bayi yoo hooto barbaadanuu jala. gabbu'a. Jaaya Dhimma baya sirraa hin jala. qabu. Aboo Ajaa'iba. baya jala hooto. Kosi korkoraata baya jala. Arrabsuu hin dandeetti jaari mirga qabdi. Minaa si galchee. Abboo hin buusin hin buusin bareeddu hin buusin. Kebeeki yoo Fuudhi barbaadde. mudee tana bareedduudha. Hin fuutamu bareeddu awwal billa sifatta bareeddu dhaggeeffadhu fuudhi baree sumee tanarra mudee tana fuudhi. Kalaaf immoo tokko Bilookiin hin tuqu nama nan bilookiin. hin tuqu Hin baqaayya. fuutu mudee tana sumee irraa. Ana immoo wallaa si garagala sumee irraa fuudhi mudee Ka tana. bilookii irraa fuudhee jira godhi. Ka bilookii irraa Hundaayyuu fuudhee irraa fuudhi mudee tana hundaa irraa fuudhi. Isiyyuu biloonna isiyyuu biloonna maal abbaa maaliif hojjetu waa'ee gadaa jinni nurraa gadaan Sumee maal dhaggeeffadhu. Ati gadaa hin dhaggeeffadhu. tuqina jechuu Kiyyaa dhiisiiti walaayittaa gadaa kana odoo nurraa yookaan sanyii kee nurraa qabaatee qabi hin akka jedhe inni maqaa dhaggeeffadhu. gadabillee Yoo hin atillee iddoo taate malee odoo sanyii kee qabaate kiyyaa walaayittaan gabbee ganda nama arrabsu. Bareeddee na Diqaalaan kun. dhaggeeffadhu. Gadaan kana booda deebi'ee isin hin tuqu. Hayyee dhiisaa. Kana booda deebi'ee isin tuqe suuraa kiyya galabbaxxanii akka feetan na gootani. Gadaa yoo deebi'ee isin tuqe. Ati amma dhaggeeffadhu. Hin bilootte si mucattii. Mucattii ol deebisaanii amma. Hin biloonne hin biloonne. Ol deebisaanii yaa ki dhaggeeffadhu. Noonnoo irra jirra malee waa dhaggeeffadhu. Bareeddu si Akkami hime. nagaa jirtani? Fuudhi onnoo irra naa mudeetara irraa fuudhi bareedduu irraa. Kanaa yoo gadaanis ta'e gadaan yoo waan akkanaatu ni balleessa ta'e dhibbaan dhibbatti itti dawwalleellee yookiin naani waliinillee haasofnee waan akkanaa keessaa bahi waan akkanaa dhiisillee hin jennaan. Garuu warroonni ilaalcha baddummaa gadaboo jettanii gadaboo mataa keessatti qabattanii deemtan lakkaa wal dhiisa. Tokkoffaan gadaa fi Nullee hafteedha. Jara lamaan malee namni biraa tokko hin jiru. Wallaahi billaahi jara lamaan malee namni biraa hin nullee jiru. Gadaa nullee haftee. arraba Jara namarraa lamaan namni maqaa liqeeffannu ganda naman keenyaa arrabsa. gaafannu Bareedduu lesh boodee dhaggeeffadha. tanarraa fuudhe. Lesh Namarraa boodee Sirraa tanarraa liqeeffannu fuudhamee jira moo? naman kadhannu waan akkanaa Wallaahi dhiisa sirra wal jira. arrabsinaati Yoom sirra jira? kaasaati waan akkanaa dhaaba. Kunoo sirra jira. Kanumaafuu amma Narra hin jiru. Abdallaan kun akka Siit. nam tokkootti bakka bu'ee waan akkanaa hin Qoy danda'a sika irraa jedhamu sirraa galaana fuudhee waan irra ta'eef deebi'ee sii kenna. Yooma ofii malee sirra jira. gadaan kun asumaa yoo sii danda'ame itti deemi. Keebeekiin hankaleessallee hadhallee jala taa'ellee ilaalaa jira. Ilaalcha gandummaa of keessaa hin qabu warroonni keebeekiidhaaf jettanii kutaa lamaan wali buusaartan ummata wazaka dhageeffadha. Keebeekiin nama rakkoo qabu haa dha'u. Ammallee taanaan anas taanaan yoo rakkina qabaadhe yoo na dha'e das na jedha. Maaliif rakkina kiyyaaf qophatti na baasee jechuudha. Warroonni ilaalcha ganda lamaanii walitti qabatanii waliin nu buusu deemtan please dhiisaa waan akkanaa. Xayyibaa Kalee yeroo maaltu isin buusee? baaleen arrabsitan. Iftuu mee amma laal sirraa fuudhee sii Kalee deebisee yeroo jira. isin ijoollee baalee gad Ilaa buustanii arrabsaa turtan isin waliin harka dha'aa turre. Amma immoo kan ammoo waan nurraan eeggamne fiddani. Kan asuma nurraa dhaaba. Stop. Warroonni waan akkanaatiin deemtan. Ani baay'ee illee haasa'uun hin jaaladhu. Doktora kiyya Dhaggeeffadhu Arrabas abboo hin abbaan barbaade of haassalu waa'ee gandummaatiin nama dhaarra nu amma jara nama waa balleesse bichaa fuunee dhoofna irra deemna abbaa barbaade. Nu waa'ee Nama gandummaa keessaa waa haasaatti hin dubbate jiru jara dha'aa hudduu jira. jaraa salla jecha gad goonee namni takka waa'ee gandummaa jinni hin beenu nu. Akka keebee qixee ani durallee ammallee waa'ee gandummaa keessa hin jiru. Nama waa dubbateetiin jedhe nama waa akkana yaa kutaa namaa qeequ jecha akkana hudduu isaa gad deebiseera jecha abbaa fi imaam hin ta'in maal akkamaan balaa isaa sodaatan jecha hoo hudduu bantee miidiyaa irraa iyyite nama guddaa kamin naatir libdaa shaarmuxoonni kun ilmaa haati baranda dhalte mee takka takka mee wallaahi billaa jecha Oromoo mee isin mana nuu bana guyyaa tokkicha mee fidaa viidiyoo hin baasa jara wallaahi billaa achi bayaa fi kannii hoolati yaa ki Hin jalleeje baatu. eenyummaa namaatu haa barani Wallaahi jecha. billaa hin baatu. Wallaahi hin dhiifnu sumee dhaggeeffadhu. Ani borullee iftaan illee amma achi ajandaan kiyya jarma goorillaa kana. Ani Jara isanii Naa lafa dillibdaa namaa kanneen cabsuu. maal dhiisan ennaatiin Gadaan kun inni kutaan dhiirumaa dhufee viidiyoo haasaa bahu asirratti. Anillee hin bayaaf. Hundi keenya yaana viidiyoo haasaa bahu gadaan dhufee. Sumee Baga amma hin sumee dandeettan jechuudha bare kaasu. Abdal Konkaa kana. Dhaggeeffadhu Abdallah ila Abdalla wani nu gad asii ila miti jecha mee ganaa takkitti hudduu jaraa gad deebifnee haga jarti jilbeebbi dhuftee dhiifama kadhattutti haga mana kiyyaatittu ganaa salwenna ganaa hudduu jaraa jarti akka gad deebite jirti kanneen kolkolee ilmaan jaarsaa. Innaa labdi. Yaalla Kebeeki gabaa kebeeki naaf goota taatan. koo dhage kebeeki dhiisi mee miira keessa ila wani nu gaddisiise suuraa jaraa gaggaragalchuuni nama gaggaragalchuu rakkoo hin qabu eenyumaa gaggaragalchan garuu amma kan nu gaddisiise mucaa amma lubbuun hin jirre kana yoo gaggaragalchine nullee bakka sana hin dhaabu gadi garagalchine irraa haasofnu kana na gaddisiisan akka Sanii miti nu amma Deemi wanti isa nu dubbii beeknu isa ganda irra qaba. na dhaggeeffadha. Atuu iyyuu profaayilii irra Na baattee dhaggeeffadha deemaa uummata. jirta. Nu nama du'ee wayii beekna. Maa sobda dhugaa Nama jaalalaa du'ee gaafa fi tokko jinniin guutuu baatee beekna. deemtu. Ee amata Wallah tokko quba guutuu profaayilii dhage irra baatee ani deemaa quban ture qabu dhugaa. wallahi kasan billah unoo dhage Abdallah Inni hin anuyyuu rabbi beeku naa maal. dhiisu. Akkamitti nama hin beekne taata aboo dhaga'i nama jibbuu fi nama waan biraa walirra hin kaa'ina. Hin beekta hoo Hiriyyaadha taate kaa asirratti hiriyyaadha. Kiyya jedhee ergee fi jarri hiriyyoota sii galee Kebeeki walii biyya si tokko mee keessa Abdallah waa si jiran. gaafadha mee Kiyya bareedu na jedhee deebisaa ergee fi na deebisaa. achi booda inni viidiyootti dawalaa irraa kaasuu dide. Ila bareedu na deebisaaf na dhage. Abdalla na dhage waliin haase. Ayyee. Amma asitti kan dhageenye suuraan kun ka gadaatii miti, mucaan kun qaata du'ee lolatti lola irratti du'ee jedhan. Yaa Kanumaafuu lolarra du'e 2017. Rabbi eega wanni kun akkas taate Rabbi nu gaafata suuraa kaasaa jenne. Ani fakkeenyaaf kaadhee Ati yeroo san dhiira booda ati mataan kee dhaga'i dhugaa jaalalaa ati mataan kee forfaalii kana baatii takkan caaltu eegarraa buufte. Inni hin Maaliif beeku mata kaa inni baatee hin deemta? beeku. Wallaahi waa mucaa lubbuun Inni jiru hin si aan beeku. beeku isuma see maalitti beekan? Ani Na nama abbaa duubaan fedhee yoo taatu abbaa fedhee yoo taate nama beekne kamni suura dhagaata. Itin Oromooti araarama naa kan Inni hin anaayyuu beeku. kabaataatu. Jara na dhugaan jaalalaa kolfaan nu fixe. Yaa akii akkam akkam. Ati Wallaahi hiriyyaa dhugaan keeti yeroo mara gastii irra fi gaafa bakka hundattuu dhugaan irra adda kaa'ata. baafachuuf jecha bakka Maalitti hundatti beekanii hiriyyaan doktorri isaa illee maana dhugaa gaafata? jaallate. Ani Abdiyyeen sunillee jedhe haga tokko walitti dhiyaatanii asii viidiyootti dha'e beeta irra cufe. Hankaleetti dawwaleetti Wallaahi dawwalee ani hin jennaan beeku. shaanuutitti Inni amma bilooksi mucaan godha doktora jedhee narra mucaan kun du'e cufe. jedhan maalitti beekan? Viidiyootti dawwalee. Hayyee bareeddu dhagee bareeddu. Ana isinii hima na dhaggeeffadhaa. Kana Wallaahi. Maammadoo Wallaahi suma dhaggeeffadhaa. itti jiru Maammadoo kasa suuraa wallaahi namaarra hin beeku kaatee wallaahi. deemu. Maammadoo diqaalaa kokkaa jaarsa kana kiyyaa dullacha ilkaan fixate kana diqaalaa jaartii isaa mana salan kana. Na dhaggeeffadhaa Ila kaa. dhaggeeffadhu Bareeddu icciitii isaa callis. isinitti hima. Intalli Nama shawaa kookkolee takka ji'a akkanaa 4 kana ee jala keessa lamuu galtee qaba. Kana ganda namaa tokko isiin annaa argitee xillibda jirti. gada biyya dhiiraatti bari. Yeshaarmuxaa liqii jedhaniin kana ilma Inni jaarsa nu kana keessa jaarsa dhufe dullacha konkaa dalagachuuf hudduu ajaa kana diqaalaa. innaatin libda. Kana gabbayee waa'ee gadamii dubbachuu qaba innaatin gada biyya gootaati bar biyya sheeka keessa jira goota keessa jira beeka keessa jira. Muhammadoo hudduu furrii tuni jecha ta biyya jaartii isaa salan gad deebisanii hudduu isaa sala inni asirraa iyya takkanaa tun gabbaatee waa'ee gandummaa gandaan ganda walitti buusuuf hin qaatu innaatin libda. Hudduu jaraa sallee raammisine jecha. Shaarmuxoota hudduu ajaa tanneen naatin. Intalli yoo maal balleessite lakki lakki intalli yoo maal balleessite dhiiroo. Intalli mana isiitti kunni achitti mana isiitti waa arrabsa kaa innaati libda kolkolee hudduu dhiigaa kan mana kolkolee hudduu dhiigaa kanatti achitti gadaboo jedhaa arrabsiti innaati libda maqaa biyya Amma naa. hayyee harka kaasee dhiifama isin haa gaafatu suuraa kaasa amma uummanni anat deemeetiin akka jaarsaatitti huccuu baafatee kadhataa. Wallaahi Waan billaahi jedhan yoo inni hundaa dhufee Yalla dhaggeeffadhu fidi asii. dhufee yoo inni lamuu waa'ee gadamii Haadhofanii maqaan dha'u jedhe gaafatu hiikkaafna gas. yookaan ammoo wallaahi hudduu isaa salla jecha mana hunda gad deebifna hudduu jira. Seenaa mara illa laal kanaa miti icciitii mara ol baafna nu icciitii irratti dhaggeeffadhu. Icciitiin ganaa ol ba'a. Yeshaarmuxaa liji Yalla. dhaggeeffadhu shamarra gadaboo jedhaa kan jartee jettu Dhugaa. ijoollee tunni mee maal goote ajaayaa hudduu ajaa kana mudeetara itti kennitee boossite Akkana malee taanaan dhaggeeffadhu. dhagahi. Hundi sii Dhugaa laal jaalalaa hundi sii beeku mata. mudeetara itti kennitee boossitee hudduu irra iyya malee hudduu banee maal goote mee shamarrani konkaa kolkolee takki takkaan hudduu isaa Abdalla maal bilooka gaafate? saaba bilooka hudduu isaa kaa Maal naati balleesse? libda kolkolee hudduu dhiigaa Dhugaa kana konkaa jaalalaa jaarsa. beeku mata. Dhugaa jaalalaa itti makaa eega akkas taate eegan akaakuu diddanii. Mee taraa naa kennaa isin biraa gadi ba'an bareedduun dubbadhee ba'an. Nama Dhugaan biraa jaalalaa irraa maal jaalladha. balleessin? Suuraa nama du'ee Ayyee kaasaa jedhe bareedduun malee. dubbadhu mee haa bareedduun dubbattu waame. Bareedii assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muitii gadhiise. Maal dubbachuuf sumi? Maal dubbachuu hedda? Eh? Akkanumaan na jedhe irra deebi'ee qaraa yaa Rabbi. Bareedduu Sume Jabaadhaa boosi. sume maal dubbachuu hedda? muitii qabadhaa bareedduun hasaaraa. Na walii Wanta haasa'i taphni hin guyyaa godhu addaa ka muutiin bareedduuti didaa miti na jira. walii haasa'i. Na hojii. Muutiin narraa banamuu dide. Ela bareeddii dhaggeeffadhamu amma Sume deem. dhaggeeffadhu. Wal kabajnaa Laa deem laa sume ela waan waan dubbatin. ajajuu wama Deem takka deem bichaa dubbadhee nullee deema. namuma Wama akka inni takka akkas bichaa gadi dubbadhee saree deema. nu qalaa jiru. Dhaggeeffadhu kaam. Mana diidawoo dhaqee waan inni Ani waan haasa'u takka illee odeessu. quban qabu dhugaa reefu dhufaara Beera keessa dhaggeeffadhu taa'e. kaani maa warri illee na bira jira dhaggeeffadhu waan takka siin jedhe osii ta'e fudhatta osii hin taane hin deema rakkoo hin qabu. Ani gadaa yoo isin balleessee jiraate dhugaa rabbi yoo inni irra dhaabachuu dide jechuun hin dhaabatan illee jechuun jibbee isin arrabsuu osoo hin taane yookaan arrabsuu osoo hin taane yaa akkuma itti yaade ta'uu danda'a kana booda gadaa isin hin tuqu waan Kana ta'eef booda dhaggeeffadhu Mana namaa bareeddu dhaqee bareeddu manuma dhaamu oo taate malee kana beera booda hin keessa dubbatin kana manuma booda kiyyaa kolkolee hudduu dhiigaa kana jecha yoo firummaa wayii gara Keebeekii wayiitti bara walitti qabaatte bareedduun ganda hasaara malee namaa gabbayee keebeekiin arrabsoo haasaan qabu jiru. diqaalaa hudduu osakaa kana innaatiin libdaa'e Siin konkaan haasaan jaarsi jiru kun bar keebeekiin kaasaaruun bareedduudha. Dhaggeeffadhu bareeddu gassi Qoy fugassi mee darba qoy kana mee waa'ee jaarsa keebeeki kana nu biratti haasa'e itti akkami gabbayee keebeeki shamarran gadamii akkana innaatiin keebeeki qoy libdaa'e dubbatee shamarran yaadee gadamii keessa warqii dubbattee jira gadaa bare buutu. konkaa hosaka Abboo udaanii kana keebeekii waa'ee asirraa shamarran gadi ba'aa Dubbattee mootii gadaa waa'ee qabadhu. shamarran gadamii maaliif beeka Ajaayaan tortoraan konkaa Dubbattee gadaa konkaa buutu. hudduu isaa gad deebisanii salan jaartii isaa biyyaa salu jiran inni asitti hudduu salama diqaalaa wasaka kan jaarsi kun mee viidiyoo asaa ba'u an keebeekin viidiyoo ammaa wallaahi billah kototaamii akkanaa kun innaatin Ila libdaa akkanaa kun Hin dhaggeeffadhu ba'u biyya hin ba'u. dhaggeeffadhu. Anuu imoon itti dawaleen har'aa yaa kaasee kee jedhee yaaki. Akka dhuunfaatitti hin ba'u inni. Dhageeffadhu bara isin arrabseera bara arrabsuu arrabseera anas hin dhiisne isinis hin dhiisne gadaan ofillee arrabseera. Ati maal gochuu irra qaabaar taree? Maal gochuu irra waa'ee isaa dubbataa Dhageeffadhu taree? keewee kan isin jalaan jiru dhageeffadhan kaasaa Abboo anaan hin jenne kottu gabboo bareeddu. Waa takka kilmaa takka hin baafatin. Ana amma kan aangoo qabu. Dhiisi mee haa dubbattu kee beeki waa isiin dubbattu. Ni Maala dhageeffanna waa isiin jettu. Ila Buuftee? bareeddiyyee dhageeffadhu. Isin arrabseera sirriidha. Ani waan inni jedhellee hin dhageenye haga dhageeffadhetti ila isin arrabseera saa. Ani ka gadaan malee kan nama biraatii miti. Yoo balleessaa qabaate kanas balleesseera. Kan aarse habiibti ka har'aati miti waggaayyuu ga'e kadhannee dadhabne bakka deemee beerri gadaboo akkana beerri gadaboo akkana dhiirri gadaboo akkana beerri inni eessa xayyib eessa ta'ee akkasin nu arrabsa maal abbaa isaa maal heddateeti uf jalaan Ayyib deemnee ayyib ila bareeddiyyee sossobnee dhageeffadhu jennaan inni afaan dhageeffadhu. nu rabbana waggaa tokko guutuu. Ila dubbii naannoo garaan banani garaan baninaati bareeddu kootu dhiisiiti gadaan yoo balleessellee Laa wallaahi hin dubbiin fixannaa kootu naannoo hin dhiisi. jirtu. Sumeen beektaami waan inni na godhaa jiru. Deem deem osoo naannummaa walitti qabaanne akkas nan godhu. Osoo naannummaa walitti qabaanne ijoollee baalee natti ergee boota hunda nan arrabsisiisu. Bareedduu Naannummaa qoy wayitu hin jiru. bareedduu Walaamoodha. haati Fudhattaa gastii kana kanaa qoy mee sidaama asumaan haati sidaama gastii ilmoo tanaa sidaama. sabar sabar haati Osoo gastii tanaa naannummaa dhageeffadhu obboleesso osoo naannummaa walitti qabaannee haadha tante kakkarattafee foon haadhateetii si erga naan jedha. Naannummaa namni walitti Bara qabu lubbuu akkasii gadaa kanuma haadhatee afaan hin akkas godhiin hima qaaqaati. jira. Gubbaa osoo Arraba hin taane keessa ila namni dhageeffadhu. haadhatee Ila akkas godhiin ila jedha. lubbuu dhageeffadhu. Gadaan ila yoo barbaade anaa obboleetti Haadhatee illee si uma fedhe ilaali. kakkarattafee saanii irra guuree foon haadhateetii sitti agarsiisa naan jedhe. Naannummaan akkana anaaf isa wal beekaa bar anaaf isa ijoollee naannoo tokkooti. Garuu kan Saadu. naannummaallee hin beeku yoo sakkare ol bahee gannaquu malee akka beeraa asii achitti haqqisaa deemuu malee wattakka hin beeku. Suuraa nama du'e irra kaatee asirra deemuu yoo ati viidiyoo nuti Bareedee dawwalte dhageeffadhu. bilook si Suuraan godhu kan isaallee kanan ta'e beeku. kan nama biraallee ta'e amma waan hundallee waan nu qaasillee baay'ee hin jiru. Ati hundumaafiyyuu gadaan lamuu No, deebi'ee no, no. sin Innuu nun arrabsu. hille mee sume osoo inni na hilee ani isa hilaa bara innuu nan hille an akkami isa hila Abbo ani jaarsummaa maal maa hojii isa kaatan? godhadhaa Sumee jechuudha. gadi buutama hin buutatamu. Inni na hilee Sumee nan hin buutu hille asirra. inni waggaa tokko guutuu. Inni na Hin kabajee Hin tuqinii buutu hin sumee. tuqinii kee beeki qoy hin tuqinii qoy mee hin tuqiniiti. Sumee Nama yoo buutu. nagaa dubbate Nagaan bu'i. qoy nama yoo nagaa dubbate nagaa isaa gaafatanii ilaalanii kaaniiti waan jirutti himanii sii Wallaahi galee. billaa kana konkaa ajaa'iba odoo inni nu obboleessa kiyya ta'e an sekkeena hudduun naqa akkanaa kana kan biyya namaatiif shamarran nagaan jirtu shamarran gadaboo jedhaa wali qabaa innaa libda diqaalaa hudduu ajaa'iba gadab seenaa maal qabdi jedhaa hudduu banee qaaqabar maaliif beeka waa'ee gadaboo fi waa'ee Ee bar diida ootu seenaan jidduu qabdu hin galee jedhan maaltu mee siqaas ishii sumee seenaa sirrii gadab godhaa qabdu jira inni maaliif waan beeka akkana yoo diqaalaa ani asa godhu sirrii ajaa'iba kana godhe. innaa libda ajaa'iba hudduu ajaa'iba akkanaa kana odo ka ilma haati shaarmuxummaa odoo daladdu baranda guddiftee bar diqaalaa haati Kebeeki shaa haadhan gahin haati kanas mana haadhan shaarmuxaa gahini keessa daladdu dhageeffadhu. deem kana konkaa Dhageeffadhu diqaalaa kebeeki mana haati mana shaarmuxaa keessa odoo daladdu dhaltee bar Haadhan innaa gahini Boy kebeeki dhiisiiti dhageeffadhu. innuu ye haadhate shaarmuxaa haadhatee liji san diqaalaa kakkaratti hudduu dhiigaa faayidaa kana jira. innaa Inni libdai akka eenyu ana ta'ee haadha hudduu isaa namaa sadha arrabsa. Isaa hin Sa'a arrabsini 24 gadaa akka gadaa barbaadde godhi. haadha Gadaa yoo namaa arrabsu malee barbaadde hin dhiisu. ila dhageeffadhu. Gadaa Kamaan yoo balaa barbaadde inni kamaan qaama balaa kan odoo haadha shaarmuxaa irraa dhalatu baate gabbayee kutaa namaan tuqinnaa libda inni kamaan balaa eessa inni diqaalaa wadduu ajaa kana ana hudduu isaati gad deebisee itti qice. Ani dhagaa waan namni. Walaa haftee walaa gadaa jedhamu kan ana hudduu jara sakatta innaatiin ilmaan fokkataa kanneen ijoollee Innuu jaldeeyyii haadhatee fakkaattu kana qaqqalanaan jedhe kolkolee abdii isaa hin hudduu dhiigaa kijibina kanneen haadha innaatiin haadhan libdaa jedhina azela ye yaatan. shaarmuxaa ye shaarmuxaa Ka'een liji kajaanii maatii kana. haadhaa miti. Tataawwanii haadhaa miti kan inni waggaa tokko guutuu asirratti haadha namaa arrabsaa ture. Ka isaattu haadha ta'ee keenna haadha ta'uu dhabe. Ka isaattu haadhaa miti. Isa osoo haati isa guddiftee gabbayee haadha namaa ajjeesan jedhu ganamaa galgala haadhatu san guddisini. Yee barandaa lij silawonaa no. Barandaa irratti jechuudha osoo mana haraqee keessa deemeetiin tirraafii qocatu waan guddateefidha. Kaasirra bahee haadha namaa haadhatee ajjeesa haadhatee fannisa haadhatee qala. Inni eenyu ta'eet inni haadha keessaa hin baane haati isa Kamaan balleesse. balaa innaatiin libdaa hudduu yaada isaa tuttuu nutu hudduu muka naqe innaatiin diqaalaa ajaayaa haatiin shaarmuxummaa odoo deemtu monnoo gurguratte kan innaatiin libdaana hudduu jaraaraay. Ye kolkolee ye kolkolee liji ka akkanaa kun ganda namaa tuquun qabu. Elmee haadha salee akko tare ye shaarmuxaa liji ana hudduu jaraaraay amma irraan buun. Takka takkaa keessanii bilooka hudduu cuqqaalaa kolkolee kanneen maal abbaa ofii fidde. Yeroo inni miidiyaa irra bahee hudduu banaa iyyu kana namni waan guddaa se'a. Innaatiin libda ye shaarmuxaa liji ilma koondomii miliqee dhalate kanneen. Innaatiin libda diqaala hudduu dhiigaa jecha. Konkaa jaarsoti bar jaarsoti ma dadhabanii bar osoo ijoollummaa akka nu ulle naali odoo waa dubbatte miidiyaa kanarraa jaarsotii dadhabanii bar jaarsa qoraaliyoo kanneen innaatiin libda ye kolkolee sadi ka jedhanii. Jaarsolee arsii arrii qoraaliyoo kanneen yeroo hunda deemtee Dhageeffadhu gadaboo bareedu gadaboo dhugaa gadaboo rabbi itti haati gadaa yaati ka jirtuuf gurra kan jirre kan beektani akkamitti arrabsuu dandeettan haadha isaatiin. Akkamiin Deemi arrabsitan? Haati isaa deemi jirtii beektanii? konkaa kana isa Innoo arrabsiise haati yaa dhufu. namaa ka jirtuuf kan jirre kan beekaa ka haadha namaa qaluuf deemu. Inni yoo haadha kabaje maal gochuu haadhatee qala namaan Dhaggeeffadhu jedha inni. bareeddu. Haati Eenyu ta'ee haadha leela namaa dhaggeeffadhu qala inni. bareeddu. Inni Israa'elii ka Leela lubbuu namaa dhaggeeffadhu fuudhe. bareeddu. Gochuu Dhaggeeffadhu danda'a Inni atu atu Israa'elii dhaggeeffadhu eebarsume some ka lubbuu some na haadha namaa dhaggeeffadhu fuudhe. Keebekitti kan nasaan jiru natti beekaaf haasa'in. sheeka wali Eenyu qabeeti inni? callisee arrabsu yeroo san Keebekitti maaliif tasaan dhiisin jiru jedhiniin natti haasa'in walla bakka bareeddu maqaa dhamuuf kiyyan taata. dhayin. Maqaa kiyyan dhayin keebeki an kaasaaruun bareedduudha. Bareedduu haadha gad. Kottu bu'i kaa gadi kottu bu'i maal Gannan goota ree as buusinii keessa taa'i gadi. Gannan buusinii taa'i gadi. kottu bu'i as keessa maal goota atuu isuma maan bakka atuu isuma nu fakkaataa jirtamu. Isa Inni maal as keessaa dhaggeeffadhu jira as ta'a. dhaggeeffadhu bara as kaba kabiraa dhiisee jecha warra miidiyaa irraa dhiiseeti hayyuu beeka biyya nu arrabsiisise bar manatti naati hayyuu beeka sheeka Kanaaf gadaa naati. arrabsika gadaa arrabsika Kiyyaa maal qottoo goota haadha isaarra ajaayaa maal kun goota haadha jecha isaarra. innaati ilma haadha salee ammallee arrabsan konkaa kolkolee ajaayaa kan innaati Qoy libda mee qoy mee diqaalaa kee beeki hudduu dhiigaa rabbi kan jedhi mee ana sumee hudduu isaa rabbii gad jedhi deebiseera gadaa yooma nama jecha arrabsu harmuxaa takkaa haadha ishaa namaa keessaa dhiisee beeka dhiisee ni beekaa mee sanuma bichaa dubbadhu haadha tee akkana godhee Bareedduu akkas rabbi godhe ana kaleessa dhageeffadhu akkas jedhee haadha tiyya arrabsee garaa na gubee bareedduu na jechuudha dhageeffadhu akkuma ta'e wallaahi isaa billaahi haadha gadoo tiyyallee barbaada haadha tiyya dhageeffadhaa san ilaali na caala daartee dhageeffadhu na bareeddu guddifte waan ta'eef. bareeddu na dhageeffadhu yoo barbaaddan gadaa akka feetanii qalaallee ajjeesa haadha isaa maal gochuun mana arrabsitan jirtii isii beektanii Inni maaliif haadha Inni namaa haadha arrabsa? nu haadha hin Maaliif qabnu sume beekaa arrabsa? haati Inni isaa maal si abbaa isaati? dhaga'amte akkamitti teenna si dhaga'amuu dhabde teenna haadhaa miti teenna haadhaa miti teenni waggaa tokko guutuu asirra deemeetiin haadha teenna tokkana godhe harree akkana godhe intala haadha akkanaa kan inni jedhu maa teenna haadhaa miti bar akkuma ta isaa dhalte san teennallee nu dhalte yoo haadhomni isa dhaga'ame haadha namaa akka maqaan kaafne anaan maal naan jedhe haadha tante akkana kakkarattafee foonis isaanii irra guuree sitti erga naan jedheetti miidiyaa kanarra torbee tokko guutuu na boochise jechuudha maa Tiyya haadhaa miti na dhalle ittantee na dhalle xaartee nan guddifne bar haati tiyya abbaan ala na guddifte wallaahi billaahi haadha isaa irraa gadi hin bu'u hin dhiisu anuyyuu osoo arge haadha isaa akka inni haadha tee qala jedhee sanitti dura ka qaqqalee isaanii irra fiduuf ana jechuudha maaliif haati tiyya ani mi'aa haadha tiyyaa beeka inni barandaa irra guddate haati isaa yoo duutee jiraatte maa kabaja haadha isaatiif haadha namaa irraa hin gorre dullachi jaarsi shuntuuraan ka abbaa nuu ta'u kun jechuudha abbaa nuu ta'a bar eessaa walitti dhufna nuuf inni Eessatti wal geenna jedhe aadamittu walitti hin deemnu dulloolee kanneen eessaa dhuftee haadha namaa arrabsiti. Ani maa jibbaa yaalla. Anuu yoo haadha isaa osoo arge karattafee fidaaf saree Kaamaan balaa takkittiin teessa asirra deemtanii oddoo hin banina. Wattu se. Kottu Haati ka ergatte haadha kun. kalaas Yalla. allaqe haati haadha. Haati gadaallee haadha haati teennallee haadha haati nama kamiyyuu haadha. Yoo haadha namaa kabajjan haadha namaa akka hin arrabsine. Haadha ofii haadha teessan kabajaa irraa qabda duutee yoo jiraatte isatu qabrii jalatti arrabsisiise sijjammar jechuu. Namni haadha ofiitii kabaja qabu haadha namaa hin arrabsu. Kalaas. Osoo haadha seeraa qabaateetti Innaga. haadha barandaa irra deemtu qaba yoo. Dubbadhaa dubbadhaa. Carraan keessani. Yalla. Bareeddu callis. Shabakaa kiyya kanatu du'aadha. Shabakaa kiyya kanatu du'aadha fakkaattee jamaallee dhageessifte. Ayyee Sila yoo dubbadhaa. arrabseen Abbaa miyattiin shabakaan arrabsure kee didaa jira maal sumee godha akkamii haadha si nama arrabsare isin haadha maa arrabsitaa haati maa si gootee kawaa si godhe nuu yaadhatee nama arrabsitan jettaniini. Hin dhaga'u kun waggaa tokko guutuu kadhataa ture hin dhaga'u kun nama dhaga'u miti abdii kun. Hin dhaga'u. Itti Sheexaana naqaa rabbi isin haa qajeelchu maal jetta yaa akee kanneen uummata kolkolee dadhabne yaa akee. Na dhaggeeffadhu. Isa itti naqaa ka. Uummata warri madareetara Isa Na itti naqaa isa dhaggeeffadhu Gadi bari isa itti buusanii ol naqaa deebisu mee. bari isaa bari sheekaa beekaa wali qabee ka arrabsu yaa akee. Walaa sheekaa walaa beekaan jedhu naatiin gadab jechuun bari sheeka keessa jira beeka keessa jira nama meeqa hayyuu biyya nu arrabsiisee bar. Nama onnoo bira tare hiyyaan kolkoleen kun osoo waa beeke hudduu banee waan banu iyyuu bar. Kakkanaa kun salamuu qaba boota hundatti. Naqaa arrabsa. Itti fixa. Bareeddu. Itti fixa. Sheexaanni nu subhaanallah jedhaa raadha dhugaa rabbii. Dhugaa rabbii jecha. Galaa qiyaamaa buufna nu nama kanneen hoolatti ilaale. Ganaa gad baafneetiin akka barbaanne irra deemna yaaki. Nu nama dantaa qabu miti yaaki. Oh, wallaahi billaahi. Abbaa nuti asama maykora. Naati libda. Nama sheeka arrabsu, nama biyya arrabsu, nama akkanaan arrabsu, nama haadha namaa arrabsu, itti xaragaa wallaahi. Nama gandummaa naannessu, nama ganda namaallee arrabsu, nama sheekallee arrabsu, nama Ganda akkanaan lamaa nama ga'u itti naqa. dhaggeeffadhu ganda lamaa waliin buusuuf bar diida'oo gadaboo jetti bar innaati. Ganda namaa waliin buusuuf. Ganda Itti namaa naqa. waliin buusuuf. Kanneen Itti naqa. kolkole bar gubanne kiyyaa akkana yeroo. Kole bar gubanne kiyyaa akkana yeroo maali sheeka hin qabdu, beekaa hin qabdu, akkana gabaa'ee jira. Hudduu banee namni innaan diqaalaa hudduu isaa kan inni qamaan balaa hudduu isaa salanii suma san kan inni qamaan balaa hudduu isaa salanii suma san. Ganda namaatu qabar, ilmoo diqaalaatu gabbee ganda namaatu qabar, gandi namaa kabajaa qabdi, ilmoo diqaalaati, ilmoo diqaalaa, ilma barandaati. Maal taate? Diqaalaa kana maaltu sagalee? Bareeddu, sagaleen kee hin jiru jedhi itti fixa, sagaleen kee ni jira. Shabakaa kee addidaa jira, ammoo ni tap tap hin godhu, kun kan kaatee ta'a jaallisee shabakaan kee addidaa jira. Mee uummata tap tap godha. Kalaasi, kalaasi, na dhaggeeffadhu. Waan isinirraa Sheexaana na Itti dhaggeeffadhu fixa. Mana keenya dhufa, achi hin dhoofna, rakkoon qabu. Abbaa barbaade dhoofna ana. Dhaggeeffadhu bareeddu, dhaggeeffadhu bareeddu, yana dhaggeeffadhu. Ani gadaan deebi'ee lamuu haadha san ta'in arrabsu kana booddee jechuudha. Haadha gadaan arrabsinaa, gadaa yoo barbaaddan akka feetan godha. Kootu bu'i abboo, haadha bareedduu tuqee fi nu amma waa'ee haadha bareedduu irraa dubbataa hin jirru. Akkamiin biyya nu tuqaa ati ammoo waa agartee keessa hin galin. Qoy mee. Kana diqaalaa odoo biyya qabaatee hin jedhe biyya namaan tuqu naa Sume, bar waan hadhaatii miti, bar waan inni kalee haadhatii arrabseefi miti anka gadaa arrabsaa jiru. Asiin durayyuu waggaa inni namuma kamu nama arrabsee wayii bira geennaan nattu haadha ta'e akkas godhe, intala haadha akkasii haadha Annoo tana biraa afaan irraa hin afaan buufatu, jiru arrabni bareeddu isaa haadha asirraa bira hin haasawaa ta'u. malee dhaggeeffadhu. Haadha nama biraa arrabsuu baatee aannan galchu dhaggeeffadhu. Kootu gabbu'i kaa eeshi dakali, kootu Haati kootu haadha bareedduu sume bichaa irraa maa haati dubbatta? haadha Kootu bar gabbu'i, deemi, haati achi bu'i, haadha bar deemi yaaki. haati kenna hundinuu Barbaaddu ciniinee gadaa nu kee akka dhalte barbaaddu wallaahi. godhi. Haa, gadaa kee irraa Maal barbaaddu deemi haasofta? bareeddu an Gadaan seemeera. kaleessallee mana Dhiis, dhiis. mana Shaarmuxaa. isaatti No, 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 shaarmuxaa no. Hin arrabsinaa. hudduu isaa gad deebinee dhufna. Ajooytu. Sa'a Isiin 24. arrabsinaa kalas. Mee Isiin arrabsinaa. dhaltummaan Maaf hin takkittiin nama laale takka takka mana barattee hudduu isaa gad deebisaa warraa inni an kee beekim yookaan jaruma santu dhaam. Innaati warri gada biyya. Isiin maa akka jettiree bareeddu, hangaafii sirraa qaba. Gadaan kaleessallee nu arrabsaa ture, hadhallee nu arrabsaa ture. Abdiisaa, dubbadhu mee, jechuun ka isii dhiisa, isiin illee waan nama biyya isii ta'eef itti dhiyaate. Haasa'uu Bareeddu. qabu dantaa isiiti, biyya isii ta'ee. Kalaas deemi. Namichi Sume kun ani sume gadaboo deemi, miti jedhaa ture bar. ergatinite. Ani gadaboo miti, ani laangannoo jedhaa ture. Kana Laangannoo konkaa taanaan walaayittaa dhageeffadhu bareeddu, waan biraa yoo taate malee olis seesisee abboo wallaahi bilooka godha, bilooka si godha. Kan jiru leensaan tun maal feeta godhati sarara gadaa dhimma irraa qabda moo maal barbaadda sarara? Ee, Ee, bittaa dhimma himtu irraa gadaa qabnaa arrabsanii diqaalaa biyya osaka keenya. kana bareeddu, waan biraa sume na dhageeffadhu. Us Sume, waan biraa kolkolee yoo feete ajaaya malee shama waan afaan kee qabe. biraa yoo feete malee Wasaka. waa'ee gadaatiin naman tuqe. Uze qafo isa Inni beekta waan waa'ee gadaa. haasa'u bada, gowwaan deemi gada siitis fixe shama. Ee, sume, leensa, leensa, hin arrabsinii, dhiise, ani sii sumeen beekaa, dhiise, sumeen beekaa. Shamaa muttaa Lees afaan. lees atillee arrabsin jedhi, na dhageeffadhu sume, atama gabbuuta moo hin didde. Kami kun Faaraa kanatti ajaaya. dawwala. Leessaa muyitti qabadhu. Mana dawwalale. Nama na Leessaa arrabsin. muyitti qabadhu. Maali kun kan nama arrabsu jazbaan jabsati. Ati sume jallisii gabbu'i deemi, waan sume akka nama tokko si kabajjina, gabbu'i deemi, wanti gadaa wanti si galchin jiru kana diqaalaa kuni Dhageeffadha, dhageeffadhu. dhageeffadha. Hayyee, maaltu si galchiree? Isin arrabsaartan, isin arrabsaartan, maaltu galchire? Qafoo mobaayilaa. Iseen arrabs isee abbaa barbaadde arrabsitu ka akka biyya isii tuqanii bar Isin gadab abbaa jedhee wali barbaadde qabee arrabsitu, bar maaltu biyya abbaa isii dhaan barbaadde abbaa feete dha'uu dandeetti. Kolkoltittii muxxee zabaadii, ani gadaa arrabsaa jira sin tunne. Uummata Ajooytu waliin deemi gadaa sume jalatti sume sittaa gabbu'i fincaan. deemati maal Leensa goota kanaa wajji leensa muyitti Dullacha qabadhu. shama. Kun gamaamaa eessaa Dullacha ba'eera azaaba. jazbaan egaa. Leensa muyitti Faaraa qabadhu. haasa'u shamaan kolkolee. Qaba afaan kan Us ka'e. jedhe abboo. Bilbilli kiyya na ajajamaa hin jiru yaa kee. Janfalli kun akka jiru. Maa dhiiraa arrabsa kun? Kosii jarri Kanaas arrabsu. isii illee sirraa jallimne, bareeddu, muyitti qabadhu. Ila Muyitti sume qabadhu. dhaggeeffadhu, atillee wallaahi billaahi rakkoo qabda. Gadaan dhiirummaa qabu bukkeedha. Osoo dhiira ta'ee Arrabsaa ganda isin akka ofiin barbaaddan arrabsu sii galee dhaggeeffadha, gadaa akka dhiiraa miti barbaaddan godha gadaan mirga qabdan. wasaka jechuudha. Nama Hayyee haadha baga namaa ta'e kabaje. dhaggeeffadha, gadaa akka barbaaddan godha, ani isin wajjin jira, gadaa isin wajjin arrabsuu danda'an. Maaltu si ga'e tanaan dammoo? Maaltu Kun hin geenne biyya isii tuqaara, bareeddu, na dhageeffadhu sume, si kabajaa Gadaan na malee waliin dhageeffadhu. qabaa Ani eessa jira. Isii dhaggeeffadha, Akkam ani eessa isiin biyya isii tuqe, ani eessa biyyiti kee eessa na fiddanan. Dhageeffadhu kaa ati, dhageeffadhu atillee wanti si ga'e hin jiru, gabbu'i waa'ee gadaa dhageeffadhu, akka barbaade isa akka barbaadde goona konkaa gabbayee yeroo inni hudduu banee jecha mana dhalaa wasakaa keessa taa'ee yeroo inni hudduu banee biyya namaa tuqu maan dubbanne yeroo san dhattee gadaa dhiisi maan jedhiniin. Kaboottii godhatee deemu ol Eessatti galchaa arganii jireetti gadi mana dhageeffadha. shamarran Gadaa dhiisi maan bareeddu, wallaahi bil amma booda jecha anas si arrabsa, jecha anas si arrabsa, kana booda waa'ee gadaa dubbadhu yookaan bu'ii deemu. Naarrabsa. Dhageeffadhu. Dhaggeeffadha, naarrabsa bara ani gadaa irra anamma wanti isin hin jechaaru bicha ani gadaa gadabii arrabsu argeen beeku gonkumaayyuu hin agarree yoo argeen hin dhiisu. Hin Amma yoo agarre jetti hadha amma maal jaa ture hudduu banee eenyu kiyyaa jaarsa sani haftee jaarsa wajjin haftaa abboo irra mormatin hin sobini. Mana rasaasaa yoo dhaqu nadhoon gadaboo horii elmuu malee waan beektu anan mara deebi'ee of arrabsuu hin beeku. Dhageeffadha nadhoo bichaa odoo hin taane bar waa hunda wali qabee dubbate bar sheeka beekaa bara yaaki beekaa meeqa keessa jira hayyuu meeqa keessa jira goota meeqa kennaa tillibda maamadoo hoo furrii kun jecha dhageeffadha. Ajaa'ibaan kun. Maammadoo furrii kun jecha hoolaan kun gabbee waa'ee gandaa namaa haasa'uu hin danda'u. Naa Namitti qara yoo harkarra dandeette qabaame. yoo dhiirsa Ana hudduu isaa kan kee salaam. ta'e biyya keenya irraa qabi yookaan afaan kee qabadhu.